Halaalaan loli jennaan keessa gadi buutee yaalaggasa. Halaalatti nun lolte. Halaalatti nun lolte keessa gadi buunaa yoomsiif tolte jarana. Laggasaa wagii yaa laggasaa harkisee koodha kan si galaafatte keettoodha. Nadhii gammadaa yaa nadhii koo harkasee koodha kan si galaafatte keettoodha. Hacaaluun deessaa yaa hacee koo harkisee koodha kan si galaafatte pippiidha. Allayyaa mogorii daangaa nyamarga'u obsus naaf hin taane dheessus naaf hin taane roorroon hin hammaatte ambaran taa'u surree jilbarraa dhumtee abbaatu waraannata roorroo biyya ofiitti dhufteef abbaatu tattaafata. Yoo yartuun nama nyaartee maal saata'anii ilaalu nyaara dhoowwatu malee akka ishee lamuu nyaarree biyyee nyaachisuu malee gaafas sodaatamanii. Hinumaan tiksee malee kuula koo ashuffeen baddaa loon hin gaabbisu. Hinumaan rafee malee yaalammii tokkummaa dhabuun nama raffisu. Hallayyaan hallayyumaa maaltu hallayyaan urfa jedhee alagaan alagumaa maaltu alagaati fira jedhee kopportaa ormi namaa baatu yoo abbaan ofii battate malee roorroo ormarraa dhufte roorroo diinarraa dhufte maaltu namaa dhoowwata malee maaloo jabbiloota koo yaa jabbiloota odaa jalaa kan nama nyaattu nu keessa jira amaaloo maasaan gamaa lafan baatu talbaa facaafata taati nuti duunee tokkon taa'u wal gaggalaafata taati eemmolee yaa garbaciisa waan ofii maaltu gadhiisa. Eemmolee yaa garbaciisa Oromiyaa maaltu gadhiisa. Sangaa oofaa jennaan oofnee baane shaggariitti kun shaniin bitata kun shantamaan bita gariini yaa alaamaa qawwee taa'an tola labaniini yaa maarree yoo du'e jabaan gaafa biyya amboo keessaa lolaa kata shaggar ga'e mataani abbaanis yoo du'e ilma jiraan badu maqaani burree yaa gaaddidduu boosomaas ilmatti dhiitteen diddu.